Dhukkuba qabaniif qoricha argachuuf dursa sababa dhukkubichaa sirriitti adda baasanii beekuun barbaachisaadha. Osoo sababa dhukkubaa sirriitti hin beekin qoricha waan ta'eef fudhachuun dhukkuba caalu fiduu waan maluuf of eeggannoon barbaachisaadha. Amma biyya keenya keessatti mul'ataa jiruuf sababni maali kan jedhuuf yaada hanga ammaa ifatti bal'inaan hin dubbatamne yookaan hin hubatamne garuu ammoo rakkoo amma mul'ataa jiruuf shoora guddaa qaban jedhee warran yaadu dhiheessuudhaafani. Mee waa'ee sababaa rakkoo yeroo jijjiirama keessa jirru kana utuu hin seenin dura rakkoo gurguddoon amma biyya keenya keessa jirtu maal faadha jennee tokko lama haadhoof. Rakkoon inni duraa mootummaan laaffachuu, rakkoonni lammaffaa heeraa fi seerri dagatamu, sadaffaa yaada waaltawaa dhabamuudha. Rakkoon hangararraatti kaase kun warra gurguddaa kaasuuf jedheetan malee rakkooleen biroonis akka jiran ifaadha. Isaanitti duubatti deebina. Mee rakkoo isa duraa mootummaan laaffachuu jechuun maal jechuudha? Isa jedhuuf waa jenna. Akkuma muummeen ministeeraa Abiy Ahmad yeroo hedduu irra deddeebi'anii jedhanitti mootummaan humna waraanaa guddaa qaba. Poolisii fi humni tikaa yoo jijjiiramni xixiqqaa fi kabeebsaan ta'e malee wanti iddoo isaatii ka'ee bakka hin jirretti mootummaan akkam dadhabaadha jedhama yeroo jedhan nageenya. Warri mootummaas akkasumatti yaadaa jiru. Waan ta'eef yaada kana ibsuun barbaachisaadha. Wanti laaffachuu mootummaa agarsiisan waan hedduutu mul'ata. Fakkeenyaaf mootummaan ibsa baasee yoo wanti inni jedhe hin eegamne ta'e mootummaan humna raawwachiisummaa isaa laafaadha jechuudha. Akkasumas waan dhaabbataa heerri biyyaa seera godhee lafa kaa'e yeroon hojii irra oolchuu dadhabnaan mootummaan laafaadha jechuun ni danda'ama. Fakkeenya lakkoofsi uummataa waggaa 10 keessatti godhamu qabu yeroon osoo hin godhamin hafuun waan mootummaa waan himu hedduu qaba. Weerara lafa magaalaa ittisuudhaaf seera baasee garuu hojii irra oolchuuf tarkaanfii jalqabee xumuruu yoo hin dandeenye mootummaan dadhabaa laafaadha jechuun ni danda'ama. Mootummoonni naannoo garri caalu caasaa isaaniitti dhimma bahanii nageenya jiraattota isaanii fi dhaabbilee hawaasaa barnootaa fi waajjira mootummaa eeguu fi eegsisuu hin dandeenye taanaan jiraachuun humna waraanaa jabina mootummaa hin ibsu. Kun osoo ufatti mul'ataa jiru mootummaan ammallee akka laafaa ta'e hin amanne. Kan amanuu dhabuun ammoo mootummicha irrattuu rakkoo ta'ee jira. Yaanni laaffina ofii amanuu diduu yookaan haaluu kun ammoo irraa maddu amaluma dur ture gadhiisuu dadhabuu irraati. Wanti beekamuu qabu biyyoota qaroomoo keessatti mootummaan laafaa ta'uun waan haaraa miti. Mootummaan kan laaffatu yeroo deeggarsa uummataa hin qabnedha. Humni waraanaa fi tikaa dhimma bahuudhaan uummata doorsisuu fi hidhuun jabina mootummaaf hin fidu. Kan yeroof sodaa uumu malee. Mootummaan uummata bal'aatti yaadaa fi akeekaan adda baanaan humni qawwee isuma kaleessaati. Hamileen humna qawwee hidhatee jiru har'aa ammoo kan durii gadi jira waan ta'eef mootummaan laafaadha jechuun garuu biyyatu bada yookaan diigama jechuu miti. Mootummoonni warri biyya keenyaa garuu ofii isaanii jireenya biyyaa walitti of hidhanii waan ilaalaniif har'ayyuu yoo mootummaan keenya laafaadha yoo jedhan waan biyyi badu itti fakkaata. Waan kana ta'eefis of ilaalanii of sirreessuu fi yoo dadhaban karaa nagaan aangoo uummataaf deebisuu irra qaama kabiraa barbaadanii dadhabbii fi yaada isaanii fudhatama dhabeef sababa barbaaduun jeequmsa babal'isu. Wanti amma mul'ataa jirus gama hundaan kanuma. Maddi laafina mootummaa kaa dhufu waraanaa fi humna nageenyaa xiqqaa qabaachuu qofa miti. Kanaaf wayyaanee caalaa fakkeenyi hin jiru. Maddi laafina mootummaa yaada uummata bal'aan deggaru hordofuu diduudha yookaan dhabuudha. Uummanni yaadi mootummaa fedhii isaaf kan hin taane ta'ee gaafa itti dhagahamu dura cal jedhee dhaggeeffata. Itti aansee ni guunguma. Dhumarratti faallaa yaada mootummaa irra deemuu jalqaba jechuun mormituu deggeruun yaada isaa dhageessisa. Gaafa uummanni akkas godhu mootummaan dafee of hin sirreessu taanaan gara humnaa fi qabeenyaa mootummaa fi dhuunfaa irratti aarii isaa agarsiisuu jalqaba. Kana boodas mootummaan dhagahuu didee jennaan waraana bakkaa bakkatti jalqabuun mootummaa gara akka diinaatti ilaaluutti ceha jechuudha. Amma sadarkaa sanatti deemaa jira. Mootummaan yaadatti jiru of ilaaluun badii irraa ofis ta'e lubbuu hambaa
fi badii biyyaa hambisuuf hojjechuu barbaachisa. Ana caalaa namni siyaasa biyyaa kanaa beeku hin jiru jechuun garmalee of daaduutu yaada ofii qofaatu biyya kana ceesisa jechuutu sodaa mo'amuu fi xiiqii anamoo fi wallaalaa beekaa of godhee fi siyaasa walxaxaa biyya keenyaa waan akka salphaatti hiikuun danda'amuutti salphisanii yaaduu fi hawwii dur darbe deebisuuf yaaluutu mootummaatti dadhabbii fidaa jira. Sababaalee ammatti mootummaa dadhabsiisaa jiran kan gararraatti tuqaman kana cancarree haa ilaallu. Achumaanis eenyutu raawwachaa jira isa jedhus tuttuqnee himna. Dursa mootummaan dadhabaa ta'uu isaa amanee fudhachuu dadhabuun rakkoon isaa keessa jiru akka ukkaamamu godhee jira. Kunis miseensonni mootummicha keessa jiran ifatti akka yaada qaban hin dubbanne godhe. Yaada furmaataaf dhihaatu irratti ammoo keessatti waliigaluu haala hin dandeenyerra akka jiran hojiin mul'ataa jira. Haalli akkasii kun waldhabdee dhaabota arfan addawaawii gidduutti ta'aa jiru isa beekamaa qofa osoo hin taane dhaabuma tokkicha keessatti hooggana gidduutti yaada furmaataaf dhihaatu irratti iyyuu waliigalteen waan dadhabame fakkaata. Haalli akkasii kunis hooggantootuma dhaaba tokkoo keessattuu akka duraa walirratti hirkachuu fi walamantaan garaa tokkoon yaada tokko irratti kallattii tokko irra deemuu dadhabuun ni mul'ata. Kunis akka inni tokko nama yaada isaa akka inni barbaadutti fudhatuuf barbaaduuf yaaluutti geessee jira. Inni biroos akkasuma gochuun hin hafne. Wadaroo yookaan funyoo isaan keessa jirantu harkifamee sadarkaa cituurra hin geenye malee fiixeen garanaa fi garasii gargar fagaachaa deemuun isaa hin oolle. Osoo funyoon yookaan wadaroon gargar hin cinne yaada isaan gidduu goree gargar dhiibaa jiru san maal akka ta'ee fi fafa inni isaaniif qabu itti himuun barbaachisaadha. Yoo yaada irratti waliif galuun kan ulfaatu ta'es akka humnaan osoo harkisanii funyoon cinnaan lamaan isaanii iyyuu hallayyaatti hin kufne suuta jedhanii amalaan funyoo harkifamee dhifame san ofitti baasanii namnuu nagaan gara fedhe akka deemu gochuun abshaalummaa akka ta'e walitti himuun barbaachisaadha. Yaada har'aaf kanuma irratti dhaabna. Nagaatti.